Inni kun baay'ee salphaadha. Eebuun keessa guddaan ibsa kana ture. Garuu irra caalaatti immoo si argachuu kooti. Sadarkaan barnoota keenya wal fakkaachuu isaati baay'ee gammadeera. Kana booddee isa durii caala barnoota keenyatti cimuu qabna. Jaalaaf barnoota wal faana deemsisuun ogummaadhaan malee miidhama guddaa qaba. Eeyyeen dhugaadha. Dhugaa keeti. Eeyyeen dhugaadha. Dubbii kee kanaaf of eegnuun jedha. Isa kanaaf rakkoo hin qabaatin. Qomsi bara kana saduraanii caalaatti baay'ee kolfaatu fi barattoonni kamiyyuu kartummaa jalaa ba'anii akka of danda'an ministeerri barnootaa beeksisa baasee ture jedha. Dhageessettaati? Seenaa. Qorumsa olaanaa addunyaa kana addunyaa barnootaa osoo hin taane addunyaa jaalalaati. Kun immoo namoota baay'ee naafisee deemsa dhorkeera. Akka ilaalcha kootti garuu jaalala addunyaa qorumsaa osoo hin taane addunyaa gammachuuti. Jirta dok. Akkam? Naguma. Jirta. Akkam? Haimi. Jirta maal? Akkam. Jirta kuno. Maanni sitti fiigda? Alaji assignment tokkoon gashee baa jira. Kilaasiin maan cimama waanuma isaa wallaale. Hundee ko. Akkam jiru mooraa kana? Jirra kunoo gaariidha garuu sumatti argitu kana nyaati kaaffee akkasitti nyaadhee kun na bobbokoksee hin furdannee ammasitti. Taala maal taata maaloo dhisi armeenu baruu yeroo darbe gaafa na agarte. Malo. Baay'ee tokko gaddite. Isi abbee natti hin qoosina namma maal jedhee mana akka galu wayii na sodaachisaa jira. Akkam ta'u fi nagaa keeti? Nagaa kiyya kunoo maalan ta'a jetteetu. Maal mana wayyaa maalu mucaa seenaa jedhan sanatti bilbilaa jira. Obsaa kuni maal rakkoo qabaa bara? Ani kanan jedhu ati intala kana maalii fi ishee hubachuu yaaltu? Uumaa waan tokko ana ishee hubadhu hin qaban. Akkamitti naan jedhe hin jaallu nama kanaan jaalala sobaati akkamitti si jaaladhe jedhu nama kanaan mee natti murteessa diriyaa kiyyaa muti si jaaladhamni na beeku jira jaalala sobaasi jechaan jiru obsaa tas gabbaay maal jechuun dhiisi beeku noo bilbila ishii gaafa nargoon akkatti naara waa meeqa naan jette piraankii maal naan jette waa'ee piraankii ishii sareessatti ishii dhabee kaanni ilma baadiyyaa ta'an ilma hiyyeessaati ani akkamitti ani ilma qotaa wulatee ana irratti piraankii irratti hojjetan ani mee ilma hiyyeessaati akkamitti ati ishuma faanatti murteessaa jirta maal? Lakki obsa. Ani murteessaa hin jiru. Garuu kun dhuguma ilaalcha keeti. Garuu jaalalli kamiyyuu galma ga'umsa baay'ee ulfaata. Ta'us kuni kennaa rabbiiti. Kanaafiyyuu seeroo maa cabsuun immoo hin danda'amu. Eeyyeen kun dhuguma ilaalcha keeti. Garuu jaalalli kamiyyuu galma ga'umsa baay'ee ulfaata. Ta'us seeroo maa cabsuun hin danda'amu. Kun kennaa ganamaati bara. Haa ta'u seenoo. Garuu dirqama jaalala isheen siif qabdu hubachuu qabdu. Mucayyoo kana immoo miidhuun qabdu. Hubadhu tole. Uma waan hubadhu mee hin qabu. Guyyaa koo balleessite kun bilbila tokkitti dhiyaatee bilbilte. Yaatiin mootuu nutti na dabalamte. Dhiifama. Yoon balleesse dhiifama garuu mucayyoo si miidhi. Hin miidhu waan miidhe hin qabu. Ana ergaa keen jaallattu ati. Ittoon si jaallu baadhe waan keessa kee jiru maafan dhufee sitti himaa. Kanaafiyyuu gorsaan siif kennu na dhagge. Yooma fudhachuu baattee na dhaggeeffachuu qabdu. Tole maal godhu hundee. Wanta biraas hin jechaa hin jiru. Mucayyoo kana hubadhu. Waliif galuu dandeessu. Yoo wal hubattan yoo wajjin haasoftan walii galuu dandeessu. Ani gonkumaa mucaa kana faana waan walii galu tokkumayyuu hin qaban. Tokkumayyuu hin qaban waan tokko waan shifaadha walii galu qaban. Obsaa tasgabbaa'ii. Akkamitti tasgabbaa'u hin qaban. Akkas jechuu koo miti. Akkam naan jechaa jirta bee. Ati murteessaa jirtaati. Tasgabbaa'ii. Wayyoo obsaa. Ani mee kana naan dhufeef kaayyoo koo galmaan ga'u barnoota koo baradhee akka nama maatii koo waamsisuufan ofii kootiif galma tokko ga'uudhaafan malee asitti waa'ee jaalala maal jedhamtu kanaaf
Jaalalli mooraa keessatti eegalee moo mooraa nama keessatti dhaabata malee jaalalli kan galma ga'e hin agarreen. Obsa. Oo. Yaada kana keessatti qabadhuuti xumuri. Ani mooraa keessatti dirqama jaallachuu qabda siin jechaa jirtu. Garuu mucaan kun immoo mooraa keessatti sababa keetti miidhamuu qabdu. Kanaafiyyuu wanta kana gara dandeessutti geessitii fala kennuufii qabdu. Tole? Mee haa ta'u mee maalumaaf bakka laaqana haa nyaannu mee? Laaqana nyaanneetis? Nyaanne maalu baaneetuma mee waan ta'e egaa goonee haa nyaannu. Hiriyaa koo. Akkam nagaa keera? Nagaa koodha jira galata. Kan si yaade. Nagaadha. Nagaa kooti obsaa akka akkamati? Jira kunoo majalaa badde immoo. Jira isatti badeetti. Baay'ee si yaadeera dhugaa. Ulfaadha. Mee har'a maal akkan si affeeru barbaadda? Asaakii sadammasan. Saakuu sadammasan? Hin ta'u? Hin ta'a. Tole. Maal taate? Maalan ta'e siin jedhu? Maa fuula kee jijjiirta? Fuula maal jijjiirta? Rakkoo jira? Rakkoon hin jiru. Too rakkoon jiraate maal lafa dhiisinii? Tutee sunatti jijjiiramtee bara. Obsaa koo? Nan tuqini. Maal taatee bilisa? Adabadhuutii taa'i. Dandeessii ta'uu dandeessu mooti? Akkas ta'uu fidhaa kanatti na beelamtee na waamteef? Inni dhimma keedha. Maal jechuudha? Maal jechaa jirta qoy? Maachaan jiruun. Tolee rakkoo jiraa natti himi. Maal taate? Mucaa dabadhu taa'i. Maaliin argaa jirra? Natti jijjiiramtee bar maal taate? Gonkumaa waan isitti jijjiirame hin qabu ani. Waan isin beeksisti fakkaata akkamitti akkasitti atu si argaa jiru? Please rakkoo jira natti himi. Tolee maal taateetu dhaaree? Man dhiqqisinii please. Dabadhuutii taa'i na dhiisu. Akkamittiin balleessaa maalan hin beekne akkamittiin si dhiisuu danda'an? Boona dhiisi. Sin dhiisu? Na dhiphisaa jirta? Waan taate? Na dhiphisaa jirta baay'ee takka. Akka dhiphachaa jiru sitti mul'atu mitis. Natti jijjiiramte na dhiphisaa jirta bilis natti himi. Baay'ee dhiphatte fuula kee irraa san argaadha. Tolee kana caalaa maal ta'u been? Kan barbaadde ta'e. Kan barbaadde ta'e? Mee waan taate natti himi rakkoon kee maaloodha? Callistee na bira taa'uufidhaa kanatti dhufte natti himi. Sitti dubbachaa hin jiraam? Si dhagaan jiranis. Maal taate obsaa ko? Rakkoo jira? Rakkoon hin jiru na dhiisi. Namaa dharee. Maal taate? Amaan taate. Amaan taane naan jettaa tun akkasitti si ilaalu. Tutee sunatti Maal ta'e sitti jijjiiramte. fakkaata? Maalan ta'e siin jedhe qoy. Rakkoo jira? Hin jiru. Maaf natti jijjiiramte ree? Maal taate natti? Adabadhuutii taa'i. Tolee maal akka taate natti himi? Adabadhuu taa'i umaan taa'i. Nan ta'a tolee rakkoo hin qabu. Sirradhu taa'i akka namatti. Ani nan ta'a rakkoo hin qabu maal taate ati? Akka namatti akka nama barateetti taa'itiin haasofsiisi. Natti himi waan taate qoy? Umaan taane. Waan taane? Gaafa naaltu nama dhiibaman sitti fakkaadhaan? Akkamitti ani waa'ee kee nama hin beekne sitti fakkaadhaa moo? Nan beektu. Akkamitti? Hin beektu. Akkas ta'uu fidhaa kanatti bakka kanatti na waamteef. Natti dubbadhu mee? Na dhiisi adabadhuutii taa'i narraa. Nagaan qabduu na qoruun nan guyyaa maaliiti kun? Guyyaa maaliin si bareeni? Maal si godhe mee balleessaan koo maalidha? Prank!
Obsa maaliyaati? Maalan si godhe? Amma kana gaafan dhibbadhu maal sitti fakkaata? Dammi dammummaa isaa yoo akkasitti argisiise malee bare hin mi'aawu. Baay'ee na dhibbistee. Dhiifama. Hin godhu. Dandeessa. Wal kadhaadhaan wanti ta'u hin deemu. Obsa garuu amma akkas jaaladhu waan beektu fettee akkas na dhibbistaa miti? Dhiifama. Sifa ta'u mee. Garuu baay'ee natti tola. Garuu jaalala addunyaa kanarra jiru keessa amma jaalala keenya kan ga'u jira jedhee yaadeen beeku. Maybe jaalalli keenya kana kan caalu jiraachuu mala kan isaa gadis immoo jiraachuu danda'a. Ta'us ani akkasitti namana. Akkasitti yaada. Ni haa ta'u. Obsaa koo yeroo darbe armee kee akka wal barsiistu waadaanaaf seentee turte. Anis garuu baay'ee rifadheera. Rakkoon qabusa. Jaalala keetiif garuu guddaa galatoomi. Armeen jirtii rakkoon qabu wal siin barsiisa. Inni waan salphaadha. Garuu isaafitoo guyyaa biraa qabannee wal arginee deebinee haasofnee natti tola. Amma garuu bakka hin qabuun qaba. Too deemnee baay'ee tokko natti tola. Xiqqooma waliin hin taphannu? Waan ta'uu hin qabu yeroon isaas yeroo hojiiti waan ta'eef tondee baay'ee tokko natti tola. Baay'ee saddama. Tole erga jettee hin deemnaa bakka. Hayyee haa ta'u haa deemu. Akkam baay'ee jaalladha garuu beektaa? Beeka firaafoo. Lakki. Beeka kan kootii mucaala. Lakki. Mucaala. Kan kootii. Kiyyatu caala. Na dhagaye maal? Kiyya caala. Kootii caala. Egaa kiyya caalu gonkumayyuu caaluu hin danda'u. Gonkumayyuu kiyya caaluu hin danda'u. Kan koo caala jedhee duraan sitti miira. Na dhagaye kan koo caala. Kiyya caala. Kan kootii caala. Namantu. Teenikoo? Guyyaa har'aarraan gaasee. Abjuun koo jalqabaaf dhuma galma ga'uu jaalala keenyaati. Akkami jiru mooraa kana? Uumaan jedhu dhugaa bareeda akkamsi bira. Maan jedhu bareeda. Maali qoomaa baay'isaa jirta? Yeroo keessatti gattee? Dhiisimee obsaa dhugaa qoommaadhuma kana wayyaadheenii hiriyaan keessi nu batu taanaan qoommaadhuma wayyatteetu. Inni dhugaa keedha. Hiriyaan bara kanaas suma beekamu miti ree? Eeyyee obsaa inni beekamaadha garuu ani immoo barbaadeetu mani qoomummaa sana. Egaa waan jettee si beekaa diboo? Oo seenaa bilbilaa jira.
An kanan siin jedhu qormaanni har'aa baay'ee natti salphate. Garuu maal takka natti cimee beektaa? Maal mootummoo sitti cimee? Maqaa koon harkaa bade. Dhugaadha. Warra addunyaa barnootaa qofa keessa jiraniif qormaanni salphachuudhaa mala. An garuu maal akkan qorameyyuu maal akka ta'e iyyuu adda hin baafatiin hin bade. Maal jechuudha? Kaayyoon koo tokkoof tokko ergan barumsaaf dhufe barumsa malee yaada biraatti dhuun barbaadu. Aniyyuu akkas jedhee waadaafiif galee hin bade. Garuu otoo itti yaadin addunyaa jaalalaa keessatti kufee of argeetan jira. Jaalala? Jaalala jechuun maal jechuudha? Eenyurraa ammoo si qabe? Isa kana amma ammatti sitti muun nan barbaachisu. Obsadhee dhoksadhee kaayyoo koo amman galma geessifadhuutti. Garuu akkana taata dhisee yaadin beeku. Ilmoon dhiiraa ta'e. Ilmoon dhiiraa gaafa koortu bareeddi. Dhugaa jette. Arraba keetti waan sitti dhufeef dubbachuudhaa dandeessa. Garuu waa'ee jaalalaa isa beekutu beeka. An onneen koo ittiin gubattee aga dhiigdi koo dhangala'utti agan deemaa jiru garuu ati na hubachuu hin dandeenye. Guyyaa tokko immoo siif gala. Hee tasgabbaa'e. Akkana taata taanaan ani obboleessi kee siif jira. Sirka nan galcha. Kana immoo hiriyaa dhugaa yoo taate dudduuba hin deebiin kana galma geessifachuudhaaf. Waadhaa siif nan gala. Isheen kan keeti. Yoom wanta itti aggaamee dhabe tokko hin jiru. Kanas harka kee nan galcha. Kana goota taanaan amma dhumaatti si abdachuun koo dirqama. Onnee koo akkasitti jaalalaan baqxe. Onnee koo jaalalaan baqxe. Aarsaa kamuu kaffalee deebisee wallaanuun dirqama koof dirqama keeti. Rakkoo qabu. Kana immoo waadaa siif nan gala. Waadaa naaf galte kana amma dhumaatti naaf eegi. Shakkii tokko hin qabaatiin. Yoo kana goote immoo waanan siif gochuu qabu. Annan qaba. Akka hiriyaa kee dhugaa tokkotti. An kan kana akkati waan naaf gootuuf miti. Hiriyummaa keenya mul'isuuf malee. Waadaan keenya amma dhumaatti. Hayyee. Fedhii koo? Kunoo dhufte mucattiin. Hello Seenaa. Akkam naguma? Anillee si arguu baay'een barbaadaa jira. Laabiriin ture akka tasaa qormaata boruu qaba siin jedhin turre. Rakkoon qabu. Qormaata booddee wal arguu dandeenya bor. Okay. Okay. Tole tole. Ayyaa haa ta'u siin bilbila. Akkana ka dhiboo. Seenuu mucaan qabxii olaanaa fide daaree keenyaa sun mucaa amala gaarii qabu natti fakkaata. Eeyyee amalli isaallee gaariidha. Garuu isaaf yoo isaa walitti yaaduu ni danda'ama. Maal jettaa dhiboo yaada koo gar malee nubatti malee. Ani akkasitti yaadeen miti baara. Akkasuma natti toleetti malee. Hoo Seenuu ani akkasii dubbachisuu barbaadeetan malee ati anaaf hiriyaa koo ishee dhugaa fi yaada garaa kootii si faana mari'adhuudha. Si qabaachuu kootti baay'een gammada. Hoo Seenuu jaalala jettee na yaadachiifte. Jaalalli bara kanaa barkan baay'ee nama dinqisiisudha. Hiriyoota waggaa dheeraa wajjin turatu amma garuu adda baba'anii argamu. Jaalala jettee na yaadachiifte. Jaalalli bara kanaa kan baay'ee nama dinqisiisudha. Hiriyoota waggaa dheeraa wajjin turantu amma garuu addaan baba'anii argamu. Diboora yeroo baay'ee gaafa na argitu dubbiin afaan kee keessaa bahu kan jaalalaaf abdii nama kutachiisanii fi madaa jaarraa kan namatti kaasanidha. Kanaan booda garuu si faana yeroo koo dabarsuun barbaadu. Kanaan duraaf immoo baay'ee galatoomi. Wanta ati gochaa turteef hojjechaa turte hundayyuu waan hin beekne akkasitti fakkaatin utuu beeknu baajii jette saree. Seenaa ittiin dhaga'ee seenaan kun seenaan ishee baay'eedha. An garuu kan na dhibu ati akkamitti osoo waa'ee ishee osoo hin qoratin akkamitti akka ishee faana taatu na dhibama. Dibo. Waan hundaafuu iyyuu yeroo biraa bira lagaree haasofna. Amma nan deema. Jedhi. Haa ta'u koobsaa nagaa. Tole.
mucaa wajjin qabdu san yoo addaaniin kun lubbuu kee dhukeen sooruu dirqama kooti. Hiriyaan koo gadde waan gammadu sitti fakkaatiin. Dhageessa miti. Kan ammoo milkeessuuf ina gartaa amma dhumaa. Na dhageessa? Inni isu taanaan morma keessa irraa kuteen soora kee allaattiif si godha. Amma dhumaatti osoo lubbuun koo lafarra jiru nama tokko si biratti arguun amma waan tokko sirraa dhagoon barbaadu. Dafiitii. Deemi.